Ijoollee Arsii baga nagaan dhuftanii amma booda hin cabnu nu cabsuuf dutanii ija Oromoo hundaa akka jawaariin nu jalaa hidhanii saba guutan aariin yaa Rabbi humni keetii lammii koo baraari. Arsii ijoollee nadhii gammadaa goota fakkeenya dhalootaa ija barbadaa sabni koo hin boqanne adhassi barbaada Oromoon hinduusii gubata siif aada ka lubbuun jiru martuu ni bu'aa siif gadda. Arsii ijoollee leenjisoo diigaa diinni jala dhaabatu ni baqatanii fiigaa adhas hin dhaabbanne sabni koo ni dhiiga dhaloonni kaayoo dhaale waadaa kee ni eega caasaa sabaa hin taane kukkuteetuma diiga fakkiin isaa qeerransaa sablammeenis ni beeka. Rabbiin keenya guddaan hidhamaa nuuf hiika. Ilmaan Arsee guutuun fakkii qeerransaati. Gootawwan kutannaan hin deebine duubatti. Anaa miti ragaan Mustafaa Huseeniiti. Ajjeesee du'a malee diinaa qawween baadhu sabni koo dhumaati jedhee dabarsee kenne lubbuu isaa takkitti. Ilmaan Arsee guutuun ka nyaatan finiina ka tokkummaa jeequ firaa miti diina ka Oromoo diigu ofirraa ciniina. Uummata Arsii bal'aa ka gara utaawaayyuu. Du'ee dhuma malee roorroo harkan dhayu akkas jedhe kunoo kutataan abbaan bayyuu nu Arsii lixaatii miti Arsii didaa jedheeyyuu waan Oromoon hin feene eenyuun nurra fe'aayyuu mirga namaan sarbinu kutaa tokko hin ceenu. Waa'ee aadaa Arsii kamimee kamniisaa aadaa bareeda qabna langaddinfaa baddicha ka Oromoo nyaatu namaa miti garbicha. Ilmaan Arsee guutuun buburraasee guddata faradoo arjummaa malee hin qaban gadadoo Oromoo biraatiifis ni ta'a irkoo. Lammii koo ijaaramuun nuuf qorsaa. Dogoggora ta'uufisa hin aarinaa wal gorsaa ka dogoggorellee sabatti as deebisaa sabni ijaaramee abdii boruu ibsaa saba gammachiisaa bilisummaa labsaa waan saba gammachiisaa uummata agarsiisaa. Walii yaanna malee walamannee eessa kenna? Waadaa gootawwanii waadaa sabaa eessa kenna? Yoo tokko taane karaa dheeraa adeemna kutaa birootiifis ni taana fakkeenya.